Yooyyaa akkam jettu babaaroo fayyoo nageenya waaqayyo bakka jirtanitti isin qabu. Hadda foormii waliin hojjanna CSS asuma keessatti baranna waan ta'eef amma adoo gara barnootaatiin seeniin warri subscribe godhin subscribe godhaa, warri subscribe gootanii memberii keenya ta'etanitti immoo like betanii click nu godha. Yoo akkas gootan wal qarqaara wal bira jiraanna. Kanaafuu subscribe godhaa, like godhaa, comment godhaa gara barnoota keenya guyyaa addaatti darbina. Asirratti wanti hubattanu registration form yeroo create goonu jalqaba akkanaan jiru waliin ilaalla. Garuu isa akkanaa hojjannaa jechuudha. Isa kana argitanii CSS dhaan hojjadhe background isaa hojjetameera. Isa kanallee background biraa jechuudha formiin keessaa hojjetameera. Register kan jedhu kun akkaataa kanaan bareedee akka inni dhufu CSS fayyadamne waan ta'eef amma kallattumaan gara barnoota keenyatti darbina. Subscribe, like, comment godhaa isin jaalladha. Folder keessan Zampii HDocs keessatti create gootanii erga isa gootaniin duuba iddoo kana dhuftanii text editor kana fayyadamtanii erga iddoo sana dhuftaniin booda Sublime kana fayyadamtanii folder banattani.
Amma jaalawwan keenya foormii kireet gooneerra akkuma asirraa argitan foormii kireet goone kana miidhagsuu qabna. Fuulli isaa bareeduu qaba. Leeyaawutii isaa sirreessuu qabna. Kanaafuu CSS fayyadamna jechuudha. Kanaaf amma kutaa lammaffaa gara CSS darbina. Foormii keenya qopheeffanneerra. Foormii qopheeffanneen booda gara darbina. Gara CSS darbina. Kutaa lammaffaatti wajjin haa darbinu.